gaafum tanaan jalqabna abba duula dhalooti OPDO yeesa. Dhaabbanni Dimokiraatawaa Uummatni Oromoo ta'anii hundeeffame Tigraay adeetitti. Kanaafuu OPDO'n dhalooteessi Tigraay keessaa jechuudha. Dansa OPDO wanni siin dhaabatteef iyyuu Tigree Oromoo bulchuuf yookaan TPLF Oromoo qabachuuf ufuma ijaarrate malee dhaabummaa Oromoo bakka bu'u miti jedhanii kaasan. Hagam dhugaa. So TPLF tu Oromootti bituudhaaf hundeessitan jedhamu kun soba. Soba jettan. Isan TPLF caala maajoorii yeroo sanitti ODP'n OPDO'n jechuun lakkoofsaan namoota illee paarlaamaa keessa illee namni harka caalqabisanii akkasumas uummata bal'aa illee qabataniisani. Moorammoo harka caala influence godhee warri Oromiyaa bulchaa turu warri waan fedhu hojjechaa turu akka biyyaatu TPLF. Kanaafuu yoo isaan hin ijaaramini maaliif influence godhuu danda'an? By the way, jijjiiramni nama dhufe kun akkanumaan taphaan sirbaan hin dhufne. Dhaabbanni Dimokiraatawaa Uummata Oromoo of cimsaa, of ijaaraa, dargaggoota Oromiyaa keessatti barsiisaa, mana tamaarii bal'isaa, humna barateen of ijaaraa, gara fuulduraatitti jijjiirama guddaa uumuun qabeedheet itti yaadee hojjete. Akkanuma waan hojjetamis miti. Ka'umsisan ta'ee abbabatu la jechuun protest Oromoo protestiin jira waggaa furiif qabanne de agas cufisan ammoo OPDO'n ufurruma ta'e malee oppos waan isin gootalee takkin agarra uummati Oromoo qabsaa'inaa dhumirra qabsoo jedhabala. Kanaaf OPDO'n protest Oromoo kanaaf yookaan jijjiiram kanaaf isitti dur deemachuu hin dandeenna. Eeyyan. Akkamitti? Oromoon isarraa akka ga'an OPDO'n barsiisee jira. Humna haaraa fi dhaloota haaraa tan ijaaree dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromooti. Waa wal'aasii qaba dira armatti. Eegi dhaloota ijaartan isaan dhaloota qabsoon dhufsun iyyuu baay'inaan OPDO'n TPLF waliin taateedha turte manidhaa daraara turte namoota hedduu jeessa turte. Sun ammoo ragaa dhaabbileen mirga namoomaatti falman cuftee raga baate yeroo Abiyyi Ahmad dhufe lakkoofsi namoota baay'inaan Oromoo ta'uu dubbatama. Isaan dhaloota qabsoo fi ijaartarree maaliif ijjeertan? OPDO'n gisee sun. Hin ajjeesu. Ayya. Hin ajjeesu. Barataan kun rakkoo hin qabu sirriidha. Rakkoo ta'e eduun gaafatin hiriira ba'uusaati. Kanaan alatan ta'e garuu gaafiin kun sirriidha. Even wanni inni gaafate kun sirrii waan ta'eef dhaabbachuu qaba. Master planinis maalinis dhaabbachuu qaba. Abba batula master planii dura waan hedduu ture beektaa. Barattoota Oromoo hedduun manidhaa turanii namni hedduun manidhaa du'e ganda keessa immoo TPLF waliin deemee ijoollee Oromoo dabarsa kenna ture OPDO. Kana mantu. OPDOdha edun ta'in namoonni OPDO Oromoo ta'an jiraachuu danda'u. Tan nus miidhan, tan baatees miidhan. Namoota summa fiddartan isa namoota akkasii. Namni dhiisne hin jiru. Beeknee namni dhiisne hin jiru. Hin jiru. Yoo fiddartan sun hin beektan akka warri yeroo fiddartan suni akka warri xalaatan beektanii. Namni sammee isan kee taa'ee barattoota keessan obboleeyyan teessan ilmaan Oromoo hidhee yookaan daraaree yookaan ijjeessa ture hin beektan moo beekaa dhiiftan isan. No bakka beeknetti hin dhiisne. Bakka beeknetti hin dhiisne.
bakka beeknetti tarkaanfii fudhachaa sirreessatii turre. Wanni tokko laala maqumsun faceeranii jijjiiratamuu bifaanu maqasum maaliif jijjiiran maqaa OPDO dhufuunini OPDOon ODP dhale ODP namni bilisiginna dhale. Ati maqaa OPDO dhaqaan akkamitti ilaalta OPDO dullatti jedhanii gizee abaara yookaan gizee namicha eerfaa hin agarta. OPDO jaaruu keetti ceertaa. Itti nama nuuni. Eeduu jiraachuu baatee tan ammaa kun dhufuu hin danda'u. Dullatti jennaan namni hundi achi keessaa dhufe. Dullatti taanaan isin hundumtu dulloomadha. Achi keessatti dhalattan isaan dhuftan achi keessatti barattan. Yaa achi keessatti barattan. Akkasuma achi keessatti baranne. Hataatuuti ammoo achi keessatti lubbuu nama hedduu dhabne jira. Yaa. Suniifeen itti gaafatamu. Yaa anis nan gadda. Dhiibbaan uummata Oromoo dhaqqabamantu amma bar bulchiinsa keessanii suni TPLF isaanii dabartee goda Oromoo keessaa ilmaan Oromoo guurtee dhiibbarraan dhaqqabu waan kana jiraachuu isa beektu moo humnuun dhabdanitti dhiiftan. Bakkeen beekuu nan qabaan. Bakka beeknu hin qabu. Bakka sirreessuudhaaf yaalii goonis hin qabu. Bakka sirreessuu hin dandeenyes immoo hin qabu. Mata dhabdan sirreessuu. Sirreessuu bakka hin dandeenye sababoonni waan jiraniif seeronni daddabanii hojiirra oolan waan jiraniif bakkee sirreessuu hin dandeenyes hin qabu. Mee TPLF waggoota 27 Oromoo bulchitu kanatti namootuma baay'inaan namoota isaanii security agent keessatti akkasumas fuula waraanaatti namoota fi jajjabaaf fayyadamu gizee dur deebi'ee dubbatama. Kan keessaa namni hedduun OPDO ijaartanii Oromoo bakka buuteen Oromoo ijaartaniyyuu akka Oromoo hin ta'in jedhanii maqaa fasanii kennan dhagaye. Fakkeenyaaf si Abbaduulaa miti maqaa Minaasee Walda Goorgis jedhanii gizee haasa'anfa dhagaye. Ati Abbaduulaa bakka dhibi qabda. Maqaan Minaasee Walda Goorgis jedhan kun eessa dhufi? Maqaan obboleessi koonaa baase maqaa mana barumsaa. Maqaan Oromoo yeroo isaan barsiisadhaafis waan hin galleef. Maqaan abbaa koonaa baase Bajigaa Walda Goorgis Gammadaa Dagoo Leencoo Jeree jedhamu. Kanaaf samoonni kanas maqalee deemtanaan jechaa jirti. Walda Minaaseen kun dhugumaa jechuudha. Atammoo Oromoo. Maal na shakkitaa ammas. Midhaan duddabar waan dhibidhuun faansirra kaasan keessaa riif argise godhaaf gabbaan duulaa barnoota siviiliitii fi barnoota miilitarii qabaachuu yuunivarsiitii Ingiliiffaa Chaayinaa leera argachuu dhaga'e. Yeroo tokko ammoo biyya loo deemtee yeroo pirootestii suni keessumatti gaazexeessaan isaa tokko abbaan duulaa digirii isa cufaa doolariin bitatee jedhee sooshaal miidiyaa gubbaa sirra barreessatu digirii tokkollee bitattee. Ani lakki bitachuudhaaf waan rakkatu hin qabu bitachuudhaafis maallaqa hin qabu. Gara fuulduraattis wanni sirraa baay'ee jira jedhee nama. Aduu Finfinnee biriin dabarree waan Finfinnee irra gaafii gabaabtu si gaafadha. Finfinneen Oromoon Finfinnee dirqeennaa'edha. Warri Amaaraallee iddoo tan bararaan kennaa'e. Finfinnee magaalaa eenyu itti yaadda? Magaalaa Oromiyaa ta'ee ta fudhadha. Yoo Oromiyaa taate abbummasii maaliif adaammaa irra korteettanii maaliif waan iddoo adaammaa tolchitan? Barumsa keessan sun baratu OPDO keessatti hangoo qabdu baay'inaan adaammaa waa godhaman. TPLF sodaattanii? Lakki sodaa miti. Bisa. Deebisa. Kanaafuu ati mooyyaaleen gurgura. Gurgura. Kada barbu filannoo dhumna. Filannoo tokko irratti obokko waliin filannoo dhiyaatanii siifaaf Juunaddiin Saaddoo Itaayyaa irratti sagalee uummata guutuu hattanii jedhan. Hattanii? Hattanii jedhanii saamtanii jedhan. Nu jala hatameetu mo'atamne. Isan jalatanii.
Anyway, yaadamu adiisu hin mo'atamne. Mo'atamtan. Ayyee agamii mo'atamtan. Beeku. Yaadadhu. Duub deebitanii sanuma moo'ee paarlama seente. Hin gaafanne. Ayyee. Paarlama seente barsunatiin. Oromiyaan deemu. Junaddin paarlaamaa seenee. Ayyee. Ani gara Oromiyaa tan deeme. Obbo Kurraa garuu yaa'u nyaatamtanii taayyaa irratti. Nyaatamtanii jirtanii sana. Dura nyaatamneet. Lammata himanneet. Boordi filannoo akka lammata filannoo sun ta'u koree dhaabee qulqulleessee murteesse. Mootummaa keessanii filannoo sun godha akkamiin oppoziishiniin filannoo sanatu dandeetti. Filannoo 97 bar filannoo bilisaa dimokiraatawaa hundumtu bilisa ta'etti deemu jedhee tan fudhadha. Sun callaatti bilisa taanoo filannoo nama kum lamaa maaliif? Hundu ana akkas ta'u fudhadha. Filannoo tufti bilisa dhaabbatu. Hannaan hin goone. Hin goone. Hattu baay'ee hin jirra bara. Hannaan yoon godhini. Hattu baay'ee. Biyyi tan keessa jalqabaa fi dhibbi keessa dhibbi paarlamaa mo'atu bitta paarlama keessanii. Nama hate hunda hin jirra. Achi miti dubbiin tan jee maal seeta. Gara fuulduraatiif akka barnoota ta'u an tan agarra. Ha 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 ha!